An dhoksuudhaaf yaadu maluu narratti beeka namni. Anuuf jibbee narra kadhee maalan godha malli maali. Utuu jettu naan kan keetti waan naaf taatu otoo laalu. Inaafumatu na rakkisee kan keessa koo hin amanu. Maali amala kana mala dhamtanii ajaran. Narra kadhee nan dadhabee dhiisu yaadu siyaada kana. Amma baate isheen galtu nan jeeqama natti hin tolu. Kokeedha ishee dhabnaani ayyaanni konaan qajeelu. Naaf nagala akka miidhee na miirake. Maali laata furmaanni isaa otoon beeke. Si dhibbisee rakkisuun koo naqaane.